Qubeellaa fi gaa'ila. Dur durii namni jaalala dhugaa onneerraa wal jaalatee gaafa boruu egeree fi jireenyaaf wal abdate kiyyoo jaalalaa keessatti jaalalaan wal gaadi'ee sulula rakkoo bu'ee tulluu quufaa qaari'ee hundaa waliin simatuu fi haala jiruuf jireenyaa gaddas ta'ee gammachuu waliin taanee dandeenyaa jechuun irbuu jaalalaa kakuudhaan dabaalanii jaalala wobeeffachuun waadaa waliif galanii ragaa gaa'ilaa malee kan bultii ijaaratan kabajaa fi jaalalaan bara dheeraa jiraatan. Har'a hoo maaltu galee ragaan gaa'ila namaa kan qalamaan barraayu kan wal jaalachuun namaa qubeellaan mirkanaayu. Jaalala wobeeffachuun har'a faashiniin lufee qubeellaan bultii jaaruun garamii nutti dhufe. Wal fuunee waliin buluu fi wal amanuu dadhabnee walii gallee jiraachuu fi walii galtee katabne kunoo walii galtee jaalalaa daldala fakkeessina qubeellaan walii gallee qubaan mallatteessina. Kiiloon jaalala dhugaa qubeellaan madaalamee namni amantaa dhabee waraqaan amaname waraqaan bishaan tuqnaani waadaa eegee hin dandeenye qubeellaan gaaf huqqatanii qubarra nama hin teenne qubeellaan bu'ee badu waraqaan tatarsa'u mee ulaagaa maaliitiin ragaa gaa'ilaa ta'u na dhageettu yaa dhiiroo Akka ameessa bonaa onneen jaalala gu'ee, qalbiin jaalala deegee, miirri jaalalaa du'ee, waadaan jaalala dhugaa onnee keessaa gabba'ee akka haaluuf tolutti fiixxee qubaan rarra'e malee silaa akka dhugaatti silaa waadaan jaalalaa fiixxee qubaarra hin taa'u, waliigalteen gaa'ilas qalamaan hin barraa'u. Namat jaalala shakkee haaldureen walii gala malee kan jaalalatti amanuuf haaldureen isaa jaalala. Utubaa rirmi hin nyaanne jaalalaan sumudataa, jaalalaan qabdoo qabee jaalalaan utubata. Atillee obboleessoo jaalala qubee seetee qubee qubarra taa'u, gaa'ila salphaa seetee kan qalamaan barraa'u, Yoo qobboo muka seetee qobboon mana maagartee gaafa shomboqqoon utubdee shomboqqoodhaan ijaarte akka bittaa fi gurgurtaatti waliif mallatteessinaani qubeellaa wobeeffattee jaalala xiqqeessinaani qubeellaas qubat argaa ragaas quba kataba dubbii qubarra dhume onneen maal quba qaba. Edaa qubaan bultii ijaaranii kan onneen quba hin qabne kanaaf warra wal fuudhan hedduu wal biraa dhabne. Akka cidha ijoollee gaafa jabbii tiksituu sobaan soba wal fuudhaa manguddoo akkeessituu guddaan bara kanaallee kunoo guddina daaree dubbii qubarra fixee qubaan bultii ijaaree wabii jaalalaa ta'ee qubeellaan godhatamu bullaan rasaasa xiiqiif ittiin wal darbatamu. Ragaa wal fuudhuuf ta'ee waraqaan mallattaayu boruu ragaa walii kuufii tarsa'ee bittinnaa'u. Kanaaf isiniin jedha qubeellaa fi gaa'illi tasa walitti hin dhufu. Manni jaalalaan jaarani bubbeen raafameen kufu. Garuu waraqaan namni abdatee bultii ittiin ijaaratu gaafa manni dhimmise ofiiyyuu hin dandamatu. Waadaa jaalalaa jettee qubeellaas yoo godhatte qubarra sin dhaabbatu gaafa ati huuqqatte. Veelloon adiin uffattee handaara lafaan geette, faayyi ittiin qandhaftee fi liimooziin irra teette, ililchoo fi dhiichisoon lammiin harka sii dhayu, madaalarra yoo kaayan hunduu jaalalan gayu. Kanaafuu qubee dhiisaa jaalalaan waadaa galaa, ragaa gaa'ilaa immoo jaalalaan ilmoo dhalaa. Yoo didde immoo bultii onneen hin beekne gaafa qubaan raawwatte bultii sobaan sobaati bultiin ati jaarratte. Galatoomi.